Adada aduun baatee dhiitun mazgabni kan kee Rabbi bira ol deemaa jiru maaliin ol deemaa jira? Jidduu teetif jidduu Rabbi akkam jirtiin lubbuu tee gaafadhu. Osoo Rabbi sin qoranne of qoradhu. Adada guyyaatiin, adada aduun baatee dhiitun Hasanul Basrii rahmatullahi alayhi maa min yawmin yanshaqqu fajru illaa wa yunaadaa yabna aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid fatazawwad minnii fa innii idhaa madaytu laa acuudu ilaa yawmi alqiyaamaa. Yaa ilma namaa, jedha Hasanul Basriin, adada guyyaa lafti bariitee dhiitu kulli lallaba tokko, yaamicha tokkotu godhama jedhan. Guyyaa kanatu lallaba jedhan. Maal jedha beeytu guyyaan kun? Yaa ilma namaa, ana khalqun jadiid, ani uumama haarawa, ani haarawa, kaleessaa fi ardhitti takkaa miti. Wa calaa camalika shahiid, dalagaa kan kee irratti ragaa ba'u deema. Fatazawwad minnii, narraa fayyadami, narraa siinqeeffadhu, ani yoo si jala tare sii hin deebi'u jedha guyyaan kun, jedha Hasanul Basri. Guyyaa kana adada guyyaatiin xaalayaa takkii dabdaabbeetu Rabbi bira ol deemaa jira. Khayrii taatu, sharrii taatu, mazgabni kan kee deemaa jira. Guyyaa takka fuula Rabbii dhaabbattee dubbisuuf deemta. Mazgabni kan kee maaliin ol taraa jiraan gaafiidha. Ikhwaani, alaynaa an nattaqillaah. Rabbi haa sodaannu. Sodaan Rabbii nutti amaanaa haa taatu. Akka malee ta'aa jirra. Hadaaraan nu badde. Akhlaaqni nurraa lolla'ame. Hayaan nurraa fuudhamte. Arra duniyaa akka feene burraaynee carraaqnee deemna. Ganaa fuula Rabbii dhaabbatuu deemnaa. Akkasitti haa beeynu, ikhwaanii. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo ani rafaa jiru jedha, guyyaa takka ciisaa jira jedhe. Dhufaan tokko Rabbi biraa natti dhufe jedhe ergamaan Rabbi. Namni lamaa natti dhufanii naan deeman jedhe. Dubbii ajaa'ibaa, dubbii raajii na garsiisuu deeman qabatanii naan bayan jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Abjuun anbiyaa wahyii irraayi. Fakkeenyaaf, Nabiyyallah Ibraahim osoo hirriiba keessa jiru ilma ufii akka gorra'u arge. Yaa bunayya, yaa ilma kiyya, ani ka si gorra'u abjuun arge jennaan, yaa abbaa kiyya, dalagi waan Rabbi si ajaje. Borsosa sheyxaanni anbiyaatti fakkeessuu miti abjuun. Humna wahyii irraa taate gochaan agarsiise, qabatamaan agarsiise Nabiyyallah Ibraahim. Rasuulli Rabbiilleen dubbii abjuu keessa arge. Dubbii raajii san nu himu deema. Osoo naan deemaa jiran namticha tokkorra dhufe ka ciisu jedhe Rasuulli Rabbi. Tokko gubbaa dhaabbata jedhe. Namticha ciisu kana namtichi gubbaa dhaabbatu dhagaa harkaa qaba. Dhagaa kanatti gadhiisee boqoo isaa tarsaasedha Rasuulli Rabbi. Gaafa boqoon isaa tarsaatu dhagaan irraa fiiga jedhe. Dhagaan kun gaafa inni konkolaatu namtichi dhagaa kana fudhatuuf deema. Gaafa namtichi dhagaa kana fudhatee dhufu boqoon kun fayyitee jirti. Kana dhaya jedhe ka gamasii. Kunis in tarsaatii irraa dhiigni yaa'a. Dhagaan kun irraa fiiga jedhe Rasuul Rabbi. Akkanatti arge jedhe. Akka kanatti dalaga namtichi. Kuni maali? Eennu ka akkana godhan? Eennu yaa jara keenna? jedhee nama ittiin deemaa jiru san gaafate ergamaan Rabbii. Inxaliq, inxaliq naan jedhan jedhe Rasuulli Rabbii. Deemi, deemi, koottuu nuun deemi jedhanii naan deeman jedha Rasuulli Rabbii. Namticha tokkorra na fidan jedhe. Namtichi kun. Hokkoo sibiila irraa ta'e boqoo isaa kana tarsaasanii haga killiyyuu isaa gahutti tarsaasan jedhe. Funyaan isaas in tarsaasan jedhe haga killiyyuu isaa gahutti. Gamasillee hokkoo sibiilaa kanaan in tarsaasan jedhe. Funyaan isaallee akkasuma tarsaasan jedhe. Uf keessa rifadhee eenyu namni kun jedhe Rasuulli Rabbi. Inxaliq, inxaliq binaa, nuun deemi, nuun deemi naan jedhanii qabatanii naan deeman jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana osoo deemu ammallee gurbaa bishaan daaku tokkotti dhufe Rasuulli Rabbi. Namtichi bishaan dhiiga fakkaatu daaka jedhe. Tokkotu qarqara bishaanii dhaabbata dhagaa qabatee. Gaafa namtichi daakee dhufee bakka san dhufu ka qarqara dhaabbatu dhagaa fuudhee afaan isaatti darbaa ammallee walakkaatti isa deebise jedha Rasuulli Rabbi. Akka kana arge jedhe. Maali kuni? Eennu namni akkana godhaa jiran jedhee gaafadheedha Rasuulli Rabbi. Nuun deemi kottu, kottu nuun deemi jedhaniini ittiin deeman. Yeroo kana boolla takka irra na fidan jedhe. Boolla kana yoo ani keessa gadi laalu namatu keessa jira qullaa jiran jedhe. Dhiiraa fi durba. Iyyiinsi isaanii waan biraati. Haalan iyyaa jiran sagalee ol fuudhanii ibiddi jalaa ol shidamee jalaa ol qabatee gaafa jarriin ba'aa deemu gubbaan boolli dhiphaadha keessi ni bal'ata. Akkasitti gubatan arge uf keessa rifadhee eennu namni akkana godhaa jiran kun jarri kun eennu jedhee gaafadhe jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana nuun deemi naan jedhan jedha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ittiin deemanii ammas namticha tokko qabiihul wajhi qabiihul manzar fuula fokkata laalchatti namni akka isaa fokkatu hin jiru jedhe. Namticha kanarra na fidan jedhe. Eennu namni kun? Namni akkana fokkatu kuni eennu jedhee gaafadhe jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana nuun deemi, nuun deemi, koottu haa deemnu naan jedhanii achirrallee naan deeman jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Deemnee magaalaa tokkotti as baane jedhe. Ummata tokko arge jedhe. Qaamni isaanii wal dhaba. Cinaan gama tokko ni bareeda, cinaan gamni tokko ni fokkata. Ummanni kun maali jedhee gaafadhe jedhe. Nuun deemi, nuun deemi naan jedhan jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kana in deeme fooqii takkatti dhufe jedhe. Fooqiin tun dheerinni isii waan biraati. Haalan dheeratti haalan bareeddi. Fooqiin tun ta eenyuti jedhee gaafadhe. Nuun deemi, nuun deemi jedhanii Rasuul Rabbii qabatanii ittiin deeman. In deeme jedhe. Maanguddoo tokkotti dhufe. Ijoollee xixiqqootu jala ciisa. Bootaa bareeda, bakka gaarii ilaalatti namatti tolu, bakka akkasii kana irra dhufe jedhe. Yeroo kana kuni eennu naan jenna ani jennaan waan aga reefuu arge, waan aga reefuu dubbate, waan aga reefuu irra deebsisan itti himuuf jarri Rasuulli Rabbii gaafannaan jalqaba Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam namticha jalqaba isaa ciisu tokko gubbaa dhaabbatee dhagaadhaan boqoo isaa tarsaasu ka akkasii kanarra dhufe kuni eennu ka jarri dura Rasuulli Rabbii jedheen sun amma dubbii himuuf deemaniif namni sun nama Qur'aana Rabbii haffazee Nama Qur'aana Rabbii qara'ee qomatti qabatee ittiin dhaabbatuu dide jedhanii. Ma'naan isaa nama Qur'aana qara'ee itti dalaguu dhabe. Arra nuti Qur'aana wajji akkam jirra? Qara'aatii jirra? Qur'aanni kun ragaa nuu ta'a takkii ragaa nutti ba'a. Al-Qur'aanu. Hujjatun laka aw alayka jedhe Rasuulli. Har'a nuti Qur'aana fuula takka qara'urra Feesbuuka dubbisuun nu laafe. Luukii luukitti dabarsinee Qur'aana laalurra Tiktooka olii gad dabarsinee laalutu nu laafe. Maal nurraa balleesse Qur'aanni Rabbi? Bulmaanni jiruuf jireenya keenna ka gulantaa ulfinaatti nu baasu maal nurraa balleesse? Nama Qur'aana Rabbi akkana hadiyyoomse, nama Qur'aana Rabbi itti dalaguu dhabe akkas godhan jedhe. Bootaan akkas itti godhaa jiran kuni eessa? Qabrii keessa aga yoomitti aga Rabbi gabroota kaasutti. Qabrii keessatti akkasitti azaban jechuudha. Namticha lammaffaa ka Rasuulli Rabbii irra dhufe alayhi salaatu wassalaam ka hookkoodhaan hokkoo sibiilaatiin boqoo isaa tarsaasan. Boqoo isaa haga killiyyuu isaa gahu tarsaasan. Funyaan isaa tarsaasan. Boqoo isaa tarsaasan kun ka Rasuulli reefuu gaafate amma himuufi deeman. Namtichi sun namticha kijibni isaa moggaa moggaa ardii tanaa gahe. Har'a kijiba namni tokko kijibu, poostii namni tokko feesbuuka gubbaa godhu addunyaan guutuun garti. Kijiba nama xabii kijiba arraba isaarraa ba'e santu boqoo isaa tarsaasisa hokkoo sibiilaati. Kana mudata namni kijibu. Kana mudata namni arrabni isaa dhugaan dubbanne. Aleynaa bisidqi. Dhugaa dubbatuun nurra haa jiraatu. Ani uf qabaadha jedha Rasuul Rabbi. Bibeytin fi wasaxil janna. Mana walakkaa jannataatti nama kijiba dhiiseef cooralleef maan taane nama kijiba dhiiseef jedha Rasuul Rabbi. Kijibni fokkataadha. Bakka malee si dhaaba. Nama kijibu san akkana godhan jedha Rasuul Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Nama sadaffaa ka inni irra dhufe ka bishaan daaku bishaan dhiiga fakkaatu. Namtichi gubbaa dhaabbatee dhagaa itti darbu yoo inni qarqara ga'u dhagaan afaan buusee walakkatti deebi'u. Akkasuma itti dalaga namticha kana. Kuni hoo eenyu jennaan nama ribaa nyaatu jedhan. Rasuul Rabbi akkasitti itti himan. Rabbi daldala nagaduu hojjatatuu halaala nu godhee dhala nyaachuu nurratti haraama godhe. Ijtanibu as-sab'a al-mubiqaat. Waa torba kan nama halaaktu jedha Rasuul. Kan nama balleessitu. Aakhiraa dura duniyaa si balleessiti, daangaan duniyaatti hin dhaabbatu aakhiraatti tarti jedhe. San keessaa wa aakilu riba, wa aklu riba. Dhala nyaachuudha. Dhala nyaachuun nama balleessiti. Aakhiraa fi duniyaa namaa nama balleessiti. Nama dhala nyaatu, ka inni bishaan dhiiga fakkaatu daakatu, ka yoo inni walakkaa sanirraa dhufee qarqara gahu, namtichi dhagaa fuudhee afaanitti darbu, kana mudata jedhanii itti himan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam afraffa irratti itti dhufan boolla tokko ka afaan isaa dhiphatu, keessi bal'atu, ummata achi keessaa qullaa jiru dhiiraa fi dubartii, sagalee ol fuudhanii iyyan, ibiddi jalaa itti shidamee, ol qabatee yoo jarri in ba'a deemu, boolli dhiphaadha ba'uu hin danda'ani akkasitti qixaataman. Eennu jennaan hum azzunaat, warra gumna dalagu, warra zinaa dalagu, warra surree ufii bakka maleetti hiikatu. Ikhwaanii, Rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Osoo salphinni kun nutti hin geenne, surree zinaa ufirraa qabnu haa baasnee gama Rabbii deebinu. Akki maleen akka nutti fakkaatee addunyaa gabaabduu tanaaf jennee Akka feene taannee fuula Rabbiititti akka salphina hin mudanne ikhwaani. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam namticha qabiihul wajhi qabiihul manzar laalcha fokkata namatti hin tolle nama agasaa fokkatu hin garre eennu kuni jennaan. Yoo jarri himuuf waardiyaa Rabbi ibidda jahannamiif qopheesse. Waardiyaa ka yoo Rabbi itti darbi jedhu itti darbuu malee umaa rahmate laa rahmata inda. Gara nyaattiin mararfannaan tokko isa bira hin jirre. Nama kana jedhanii itti himan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli eegasii maanguddoo takkatti dhufe. Maanguddoon kun ijoollee xixiqqootu jala ciisa. Eennu kuni jennaan Nabiyyallah Ibraahim jedhanii itti himan. Ijoolleen jala ciistu hoo ijoollee osoo bakka hin gahin aakhiraa godaanan jedhanii itti himan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ijoollee xixiqqoo haadha abbaa dura du'an jechu. Ijoollee santu caayaa Nabiyyallah Ibraahim jalatti wal gaha. Rasuulli Rabbi achitti arge alayhi salaatu wassalaam. Yeroo achirraa na fidan magaalaa tokkotti dhufe ummata tokko. Cinaan qaama isaanii ni bareeda, cinaan qaama isaanii ni fokkata jedhe. Kuni ummanni maali jedhee reefu inni gaafannaan amma dubbii himaafii jiran. Kuni ummanni ummata kheyrii fi hamtuu walitti laaqe. Ummata hamtuu fi gaarii walitti laaqe. Carraan tawbaa isaan dhaqqabee bishaan adii tokko deemaa dhiqadhaa jaraan jedhanii jarri bishaan sanitti deemee dhiqatee qulqullaawee qaamni isaanii wal fakkaatu arge jedhe Rasuulli Rabbi. Sun ummata kami jennaan ummata dura badii fi gaarii walitti dalaganii tawbaan isaan dhaqqabee Rabbi akkas isaanii ta'e jedha Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Eegasii mana fooqii tokkotti na fidan. Fooqii dheerinni isii tolee bareede. Bareedinni isii haalan tola. Ta'een nuti tuni hoo jennaan tan teeti naan jedhan jedha Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wassalaam. Hin seenaa na dhiisaa jennaan yeroon hin geenne yeroo eeggadhu naan jedhan jedha Rasuulli Rabbi. Dubbii kana hunda abjuun arge. Yaa nama gatii dhabdee, yaa nama akki malee, yaa nama bakka malee dhaabbataa jirtu. Atiin ribaa nyaattu, atiin qabeenya walitti qabuu malee laalaa hin jirre, atiin kijibaan nama gargar baastu, atiin kijibaan akka malee nagadaa jirtu. Rabbi sodaadhu.